Meeta. Kiyago. Nagaa miti? Nagaa. Maal taatee? Maal taateedha? Maaf hin dubbattu wanta taate? Kiyaa. Kiyaa kun dhiphisaa ta'a. Meeti ani waa biraas taasisuun dhufte. Garuu hin ga'a. Anaan nageera. Maaltu? Kana caalmeen isaanii wajjinitti dhaabadhee yaabee qabuus hin naqu naan nageera naan. Maanni naafsi gidduu nama kan biraa maaltu galchaanii? Waa'ee keenya maaltu waa'ee nama kan biraa dhiphisaan? Waa'ee nyaa saa jirtaati naagalaan jiru naan. Silaa akkamitti sii galata argaan jirtu dhagaan jirtu. An qofaatti dhiphachaan jira natti fakkaara lafa na argetti na reebuuf natti ka'a. Yeroo hundumaa harka isaan ofirratti argaan. Garan deemutti gaaddidduu koodhamoonni kan yeroo hundumaa naan na hordofuuf. Ilaamee Kiyaago eenyudha? Amman waa tokko qofaan barbaadan. Yookiin dagoofaa filachuu yookiin anaan filachuu. Jireenya kee keessatti waa tokko murteessuu qabda. Waa'ee dagoofaa saartaa tamma. Dagoonni lafa na argetti bulee kee yeroo hundumaa natti fakkaaru yeroo hundumaa asii gannatti taasau ani isaa gadiyan. Ilaamee Kiyaago sitti fakkaateedha amsanii naa yaadee kanaan dura akkas godhee fakkisti. Meeti har'a ganamaan wanta na mudate beektaati. Yeroo hundumaa gaafa na arguun waa'ee keetiin na cannaqa. Ani siif jecha nama meeqaachuu waloluun qabaan. Dagoonni immoo lafa na argetti yeroo hundumaa kan harka isaa morma koo irratti yeroo hundumaa natti bootti. Eenyudha fi kan biraa namatti taasaa jiru. Wanti gaafichatti qabamtee hirtamti isaaf itti ammayyuu bakka garaan keetti kamuu dide. Meeto atis daawwachaa jirtu wanta isin jechaa jiru kanaa manaan jirtu na caalaa dagoofaa amanta jechuudha. Dagoon siif maal dhaqo anaan natti mimeessa qofa. Lakkaa kan inni naan yeroo hundumaa naan karaa irratti na arginaan yeroo hundumaa na reebuuf natti aggaammatuu fi sababati garaalaatti fi jirtudha. Sababati yeroo hundumaa inni garraamidha inni nama akkasiidha jettuufidha. Situ jalaa fi jiraam. Meeto mucaa kana ofirraa fageessuu qabda jireenya keenya keessatti hin barbaadu. Hiriyaa keenya dhaamsaan koo. Hin barbaadu anatu hin barbaadu sin jechaa jira. Dagoo hin barbaadu jireenya keenya keessatti. Nagaanaa waan dagoo. Kiyaago tasgabbaayime abbaagu. Etu dagoon jiru an tasgabbaa'uu danda'u tu dagoon jireenya keenya keessa jiru tasgabbaa'uu danda'u. Maatu jireenya keessa sagashiisa? Maaf dharee kan inni waa'ee kee yeroo hundumaa dhiphatuuf kan inni waa'ee keef jecha naanna jeequuf na reebuuf natti fiiguuf. Arraa amma isaatti akka inni gurgurse beektaati dagoon. Dagoon moo? Isa baqachaa jiraachuun qabaan. Akkamti dagoon wanta akkasii akkamti godha kiyya? Hin beektu kaa dagoon si biratti garraamii gugeedha na biratti boofaatteedha. Argaan jirtudha ati na duukaa jiraachaa jirta na duukaa olaan jirtu meetu. Garuu tu na duukaa olteedha kan inni argitu si biratti nama nagaadha nama garraamiidha na biratti garuu namni akka dagoo hamaan hin jiru meetu. Kana caalmi waan hin jedhe sitti agarsiisuu hin qabu waan hin godhe sitti ibsuus hin qabu. Garuu dagoon jireenya keenya keessaa hin bahu taana naaf sidha kan wal dhabaa jiru jechuudha. Wantan jechuu danda'u maal tolti sin fide isiniini? Waan jettu kan biraa waama tokkoon qabdu meeto. Amma murteessiiti dagoon jireenya keenya keessaa hin bahu taana naaf akkasitti tufuu hin qabnu jechuudha. Hingaa kan kana alaa deemaan jiraan. Sareen tarinii deemaan jiraan sirriyaa godhu bisu. Eessaan baartaati? Karumatti baatu. Tolee karaan keenya tokko taanaan. Garuu irra deddeebi'eensitti maa kana booddee jireenya keenya keessatti dagoo ijaan arguun barbaadu. Namni kan biraan qaamni sadaffaan nu maasuu barbaachisa. Deemaa naasuuf nuyi. Tubbaa balbala keetti. Galoko isaa tokko karaarra na kaayititi. Dhugaa rabbii sittaaree maal sa'aatii kana duwwaanitti karaarra na keessu. Maali nama wayii karaatti argina. Nama wayii manaa fi hin beekni manaa beeraa beeknaan jettee sa'aatii meeqa na dhaabde. Dhugaa beeyin ture yeroos. Garuu jaalallee koo durii argee. Jaalallee koo durii. Osoo ta'e natti nimtu namni maal laan jedha karaarratti sa'aatii meeqa na ilaalee. Maal ijoo baay'een turre nooti. Maal baay'een turre sitti hin beekamne. Dhugaan baay'een turre. Tokkuma afanaa jedhu dhufte yoo amma moosayyoo. Kostaare. Ifooqa. Maal jettee amma kana jaalallee koo maal jette? Jaalallee koo durii argee. Durii? No. Wallollee badhaame hin jaalladhuun garuu no. Jaalallee koo durii. Jaalallee koo duriidha garuu yeroo sun hin jaalladhuun ta'e kan jaalladhu riyyaasaa ture laa. Garuu gaafsi jedhu laa kan wayita baay'ee walitti qanne riyyaansaa immoo meetii jaallata ala jechi. Akkam isi baqa. Anumaaf galaan jiru moo sitti sirriitti natti waan jiru bisi laasti mera. Dhiisme sitti nima. Ani yoo gaafa dhufochaadha karaarratti. Sitti eeranii dur ijoollummaa keenyatti nama jaalladhu taa'ippiku. Isumaan arge irra lafatti lafamutti nis arge. Maalti jedhara? Achiin dhufee. Duukaa softita?
Asiin fi bareedoonaan akkatti na kofalchiisaa olee agartee. Sayyiisa turfees faanaa saay. Na dhugaa bareedaa mini sayyuu. Eeroo maqaansa? Annoo maqaa sanatti nimni sadii ishee hojjetu namaa miidhagaa kana. Sadii ishee hojjetu? Ma? Lekki mucaa adii ishee hojjetu tokko jira. Dagoo jedhama sadhaan natti fakkaate. Beektaa? Nama adii ishee hojjetu beektaa? No riyaa ta'uu danda'u iyyuu sana ajjumaa ture. Walii yoo dhiisate wajjin qorqorroo taala. Dhiisa dhugaa waaqa kanatti bareedu. Amma yaada walitti ariifateera sayyuu. Bilbila kee fudhatee kana gidduutti moo? Indee kana gidduutti taate silkii kaasuu yookiin isin jaalladhe ni dheerate iyyuu ishiin jedhataan jedha. Laattiif kan bilbilati guyyaa tokkotti? Ofii kooyyuu gaafadheeraa fudhachuuf hin ture. Qayyoo kana ajjeese. Bareeda mini moo kee agarsiisa seeti. Dhugaa waaqa. Utuu dabaa agartee akkamtoo bireeti. Dhiisi isa caalaan bareedu isin argineeti. Dhugaa rabbi isa mini meetii noo? Itti meeraam dhufaarum. Dhufaarum? Kunooti iyyuu dhufan. Jirtek. Nagaadha miti. Akkam jirra kuna. Nagaadhani? Maal? Wal biraa waaniiti. Gotta Kiyyaadha. Nagaadha. Seenaa. Jaalallee koo kiyyaa. Gaduun jedhama. Maal yoo amma kana dubbistare? Jaalallee kun isin jechaa ture kiyyaan isa dhaga. Walirraa bareeddu. Miti? Atis baay'ee bareeddaan. Galatu. Faamilii ma keessan dhamoo? Jechuun akkuma obbolaadha. Qariyyaadha. Ijoollee biyya tokko bakka meetii jechuudha. Dhugaa baay'ee namatti tola. Isheenis baay'ee bareeddi. Bifa qabdi. Biyyichuma irraadha. Akkasuma miti. Maali meetii caalaan bareedee? Sadii isaa. Namas caala argachuuf itti haalaati. Eenyutu? Jechuun bareedinaan jechuudha. Maaliif biratti maal fira keessan namatti maal jechuudha. Galluree? Anoomayyuu sin dubbisee deebi'u fedhee sin eegaa ture malee nan deebi'a. Maal jechuudha? Tobuun nan dhugi immoo maal jechuudha? Guyyaa biraan deema tureera. Maal jechuudha? Guyyaa jalqabaan diida yoon ture immoo xuruun. Galoo koo tobuun nan dhugi immoo maal? Guyyaa Mana keenya achumaan bartee buna dhuddee haasuuf ni galta. Jiraam boorfaa deebi'ee dhufeen dhuga. Beekaa marra garuu deemi gallee buna dhugu qabna. Duutu dhugaa rabbi boornan baasanii. Maal jechuudha? Galoo maal taate? Rakkoon qabu maan. Dafii si gaggeessina. Siinaatti mi gaggeessinaan dafnee kutuu hastima. Maal? Achi sirriitti. Kiyyaan jedhama irra deebinee wal barruu. Wal barreedanii. Maqaa kee? Galoo. Galoo. Waaw dhugaa maqaa baay'ee namatti tolu qabda. Maal taateedha? Nagaamini waan tokko akka mana keessan bitan hin beektuti. Sammuu kee nagaamini. Bunni hin jiru. Wanti wacee ta'u hin jiru. Biddeen hin jiru. Maa akkuma bifa keetiidha wanti hundi isaa waluma fakkaata. Maqaa kee kaasee bifti kee wanti hundi isaa wal fakkaata. Baay'ee namatti toltamu. Maal taaree booda wal agarree yoo haasofne faana sitti fakkaata. Kana caalaa akka wal barruu fedheedha. Danda'amu? Maalaan waan biraa miti wal agarree teenyaa haasofna siin jechuudha malee waan biraa. Maal waan tokko tokko waan taasisaan waa jireenya kootii seenaan dabarsee akkamitti akkana as geeffaa sitti himuu hin danda'an? Rakkoon qabu meetii fa'aa biratti irratti hin ta'u guyyaa biraa. Maaliif anaafati qofaa teenyaa haasofuu hin dandeenyu? Maatoo bineensa na goote riyoon si qabe maal ta'a? Si agarti meetiin? Ara rakkoon qabu maal meetiin? Faamiliidha firaadha riyaadha hin jenneessan? Naan hawwanis kana caalaatti immoo isaan caalaatti naaf immoo anaafati immoo riyaa ta'uu hin dandeenyu. Galoo dhugaa bifti kee baay'ee namatti tola. Baay'ee waan nama hawwatu wayii qabda siin jedhu. Dhugaa nyaara kee irraa kaasee funyaan kee irraa kaasee wanta nuti isaa namatti tola. Keessumaa immoo rifeensi keessa baay'ee bareeda. Anurraan fadheera iyyuu dhugaa. Akkasumatti galtiire maal godhee booddee deebitee dhuftu malee nagaamni mooti meetiin. Kottaan man deebina. Dhugaa na booddee wal agarree haasuuf danda'amani? Galluree? Manatti galtanii buna dhugna. Lakki meetii bakka ani manatti deebi'uun qaba. Hin deebitaare rakkisiin mukaasa. Maaftu isaan faana turtee takka taphattee hin galtu? Sammuu rakkisuu. Galtu maal? Boora lorgina. Taashii galoo Tole. Ciao. Maal naan saamatti yoo nagaan itti dhaamtere? Maal dhaamalli ishee garuu? Baay'ina itti kan dubbatu. Atooka. Galtuure? Nan deebi'anii deebi'eni iddoo ammaan deema kaa hojii ammaa dirqamatti deebi'aa sin qaba. Kanaafidha. Ciao. Ammoo dafii deebi'uun qaba kanaafidha seenoo. Inni tokko baay'ee masi jaaladhaane. Naa bilbili immoo. Maaf akka si bilbilettidha malee bilbilarraan fagaatiin amma si dawwalaa deebise.
Maallaa giftiin akka si godhu siinimaan bareedina kee kanan ajaa'ibsiifachuu fedhe si dhugaa fiigaa atoo maaraatooniif goote wantichi. Dhugaa moo? Dhugaa? Nama akkamiidhaati garuu rabbeedhi. Garuu harkuma waaqaa masii miti namtolcheen keessan jiru miti artifishaal miti ni ati. Natti dogongoree moo sila meetiin gaafa natti himtu jaalallee godhatee wal nu barsiiste. Waa'ee isaanii dhiisanaaf si waan haasaa. Akkamittiin dhiisa? Ati koo jaalallee riyaa kodha. Ati waa'ee miti waa'ee maalii maaltu si gashinaaf si taasisaa jiraam kana gidduutti. Maalla taasisa. Anmoo waa'ee bareedina kee kana waa'ee miila keetii kana simboomatti qabdu kana ajaa'ibsiifachuu fedhan si dhugaa fiigaa. Waan ajaa'ibsiifatteef galatoo akka ati na dukaa softu moo hin barbaadu. Maash bilbila kee qofan barbaada bilbila kee wal jijjiiree ergasiin booddee isa kanuma bilbilaan haasofna rakkoon. Achi booddee hoo? Isa kaa ergasiin booddee moo amala kootumtoo fi keetii jaalatta. Waan baay'ee agarsiisu danda'a. Jaalladhee isaa booddee. San booddee wanta ta'u moo itti fufna kaa maala taruma laalti fixuu barbaadda paartiitu isaa moo guyyaa kan biraatti fufna kaa. Kana booddee si dukaa bilbilaa haasa'uu turuuti ija kee arguun barbaadu la. Ija kee arguun barbaadu. Qeerransan fakkaadha waraabessan fakkaadha. Waraabessiree hin bareeda si biratti. Ilaa dhugaa waa kanatti buutee naannan iyyaan kana jaala. Maal koo jibbiteedhaati kan itti ariifachaa jirtu akkas. Maal keetti jaallatamaa si dammar. An sitti haasa'uun barbaadaa siin jedhee naani moo maalidha moo wanta biraa jira. Sitti haasa'uun barbaadu immoo. Ana tokkositti immoo booddeen harree kanoo waraabessaatti sababa ta'eef baay'ee isaa amma kana narraas hin fagaatiniiti. Warra harree barbaadda dhugaa. Ana harree midishee warra harree akka keetti dhaqee barbaadda. Siin jechaan jiruun booddeen kee kanuma koodhaa siin jechaan jira malee. Garuu malee kee kana beetti meetii? Maal wallaalti meetii maaltu dhokata wanti ishee wallaalti maaltu jira siif meetii maaltu? Akkuma kana beettu si duukaa taateere? Waa'ee meetii maaltu si geessisiin waa'ee koo waa'ee kee yaadnu. Maaliif nagaa shoorii yaa kodha meetiin? Hiriyaa kee yoo taate dhimma ishee dhagaa? Maal si ilaalata si waa'ee meetii? Dhimma isheedha? Eeyyee ati jireenya mataa keetiin qabdu? Yesuus nama akkamitti biyya lafaa kana guutee garuu? An garuu har'a akkasitti gargar baana yaadeen hin dhufne si bira na dhaggeeffadhu takkaa qofa na dhaggeeffadhu. Yoo nama qaana mormatti baachaa jirtaa laataati gad baas. Nanqabiin narraa deemi bakka ija kuduraas deemi. Akkas ta'uun immoo sirraan bareedu nama fuula akkasii baatu kana ammoo amiiraa arii kana immoo maal taatetti fuula kana gurraachisanii dhiisa akkaan qaba. Narraa deemi nani jala iyyeen nama sitti waama narraa deemi. Akkas ta'uun sirraan. Narraa deemi hundi kinnoo salaa narraa deemi isaa baay'uu kun. Sadii hojjetu. Isseebsaa hojjetu si fideen dhufe. Nagaadhaani? Nagaadha miti? Akkam? Ishee mati as karaa kanarra taa'amoo? Ishee masilaadha. Ishee masila nuun ija keenyaan akkasitti dinqisiifataa oolledha. Maal ta'ee fuulli kee fuula silaa miti kun sila fuula yeroo argee jechuudha. Abaaboo ganamaa beekta. Abaaboo birraa beekta. Akkasuma turte maal taateereeti? Waayyoon taane no. Waayyoon taanetti karaarra akkasittiin karaarra taa waayyoon taanetti maal taate rakkinaan qabu nutti waan taane dhiisaa akkasa. Natti madhu shaalattaa himattu. Gaafadhu. Tokko bakka ijatti madhu rakkinaan qabu. Dhiisaa sinitti mun barbaanne fedhanno. Maaliif nutti mun lola taanaan immoo an beekta negatiivii poozitiiviin godhan. Barbaachisu garuu waan taate nutti madhu maal jechuudha. Amma wal barreera miti wal barreera ammas jirtutti immoo akka nama sila na agarteetti miti amma immoo akka nama lamaasiiti. Nama gaarii siif yaadu nama waa'ee kee dhiphatu nama lama akka qabdutti yaadi nutti himi waan taate. Dhala. Anaaf siiroo. Maal taate? Hiriyoota kee immoo agarteetta? Isaan biran ture. Isaanti si aarseere? Isaanti si dhiisa sitti si sokke? Lakki isaanillee mini. Hiriyootas qabdi. Hiriyoota ishee bira dhaqaarte turteen sun. Dhiira moo durba? Akkamitti hiriyaa dhiirri taafammaa hiriyaa durbaa immoo qabdi jechuudha. Maal taate nutti himi rakkoon qabu? Jira mucaa tokkotti hiriyaa jaalallee godha. Hiriyaa jaalallee kee tole? Jechi akkamitti ture beektaa? Mini malee jaalallee hiriyaa kootiidha. Jaalallee hiriyaa kee. Hiriyaa kee warra silaa jaalallee isaaniidha? Okay. Jaalallee jedha. Tole. Ishee ma duukaa osoo jiru duukaa osoo barbaada wayidha. Isatti na aarse. Dhiiraadha. Maaluma dhiiraadha maa? Sakka kiyya. Sakka kiyya. Kiyyaatti na yaadachiiste lakkaanni jira. Dhiisi dhiisatu waa'ee dinansa kanaa dhiisa. Kiyyaani? Inni kun. Oona inni amma ishee mudate kuni inni amma ishee mudate kun. Oona kana mee nama gaarii miti achuma gee dhaabata. Kiyyaachuun egaa kiyyaa kanaa sitti naasa. Nama namatiin. Amma inni maal nama namatiin. Gaarii miti. Nurraan eegamu. Dhimma isaadha jechuudha.
mucaan sun jira yeroo hundumaa durbu adda addaa duukaa fiigatu jaalallee bareedduu tokko qabu. Naayuu kan aarsisan miti. Sanuu silkii keenyaa laadhuu gilgilaa sofnaa. Ila silkii fudhate jechuun immoo waan dumtu dhume jechuudha. Itti laatte reet. Maal akkamitti nama nama maal jechuu barbaaddeetti? Akkamitti dhiyeessisa? Ani isaa filaashii ofii ruutuu sun dandeechaadha. Meetii maduu kan gargaarsa baasaa. Ishee maafuun ta'uun. Meetii. Haa ta'u mee gaafa tokko garuu hiriyoota kee wal nu barsiista. Rakkoon qabu waliin sin barsiisan. Baay'ee as taate biyya kana. Baay'een turtu. Rakkoon qabu maal wal nu barsiistee nuunis isaan wajjin wal barsiistee akkuma kee bareedu isaa. Na caala. Magaalaa kana jiraatanii namni si caalaa argitee beekta. Argitee beekta. Hin beekunnis kanaafiyyu Garuu jaalallee qomoon caaltee fi kaamaa. Ni jaalallee qaba. Garuu dhiisa. Jaalallee sin jedhi. Jaalallee akkamii qaba? Jaalallee akkamii qaba beekta? Jaalallee isa akkamma si mufachiise kana. Isa akkasii qabannis. Ishee tokkos godhaa? Isheen durba akka mucaa sammaa jechuudha. Akka hundumti isaanii tokko. Osuma akkas mufachuu keera maaliif wokiin baasisu? Kottuun duuka anni isa diishii rasa irra naqu. Waan nyaanne. Galoo fuunee naannoo. Isaanoo yeroo ittiin manatti deebi'aa deemee biyya tokko biraa jiru. Yeroo galuu qabdaare. Maaloo nu duukaa deemte siifachuu rakkoo. Natti tola ture dafee manatti deebi'uun qaba. Xinnoo shaara galfadhee deema. Akkasumas irraanfadhu waa isaa mucaa akkas akkasii yoo dandeesse biyyaa keessa gorsi. Garuu namni jaalalaan qabame nama naga'u. Anaanuu nama tutaan jedha kuma itti mul'atu. Maal si amanti maan nu mudatee argine beekna waan akkasii. Rakkoon qabu. Akkasii waan ta'e natti jedha ta'u. Nagaannoota si bilbilaafni. Bilbilaa. Bilbila. Yaa. Ciao.